Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota obboleewwan kiyya. Gara TikToktiinis hedduu wajji qaayinee turre. Mucayyoon gartee amma asitti argitan tuni Aashaa Muhammad Kabiir Huseen, godina Arsii, aanaa Balee Gasgar. Gandi keessa maal naan jette? Yeah? Gandi keessan Jiddaa Gobarbarii. Mee irratti wanna mee kana kan irra dhiisi. Maqaa kee jalqaba irraa na himi. Aashaa Muhammad Kabiir Huseen. Luka garrara dhocu huccuu garrara dhufa miilatti. Akkasi gaddee ila kopheen lafa jirti dura. Aashaa Muhammad Kabiir Huseen Ali, hayyee. Ganda qabaleen keessa maal naan jette? Ka itti dhalatte. Shankoora Hadaagaa Garoo. Shankoora Hadaagaa. Hadaagaa Garoo. Tayyib. Ka itti heerumte abbaa warraa kee maqaan eenyu? Qaasim Shee Muhammad. Qaasim Shee Muhammad. Shee Muhammad Junaidi. Shee Muhammad Junaidi. Warra Abbaa Faaxee. Warra Abbaa Faaxee. Waluma duuka kaase jedhee. Dhiisi, rakkoon qabu. Gandi isaanii maal jedhama isaan? Jiddaa Gobarbaar. Jiddaa Gobarbaar. Hadaaboo. Okay. Aanaa Balee Gasgaar. Aanaa Balee Gasgaar. Ati odda biyya Saudii dhufte biyya hagam turte? Reefu ji'a 3 guutu. Ji'a 3 guutuu ni beekta? Wallahi hin beeka sadi. Maasha Allah, homaan jettu. Itti ajaan qabu kaan. Laa ajaa qabdan jenne sanuma si gaafachuuf. Hayyee, bareeda. Amma maal taate ree ati? Na waraana. Maal si waraana? Akkuma dhulaa kana na godhee duuda kanarra na jira beektanii. Hayyee. Akkasumatti kanaafuu waan godhu Rabbitu beeka. Haa. Arra balee abaate keessa baana jenna. Tayi, okay, wannaa godhi, miila kee gaddeeffadhu, haa qajeeli. Satriin taa'e laa eeyyoo sibiilli laa si waraana waan ta'eef Isin jala jira. Si waraanee dhabeelaan na jala. Hayyee, hoccoolee tana maa akkana goote? Ima niyya. Maal niyyatte? Niyya Muhammadin Nabii Rabbi Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Tayyib, kuno midhaan sii fide, maal nyaatiree qixxaa? Ni quufe. Eh? Ni quufe. Hin quufte? Okay. Kana hoo kalafa caccabsite, maa caccabsite? Arabii. Arabii Nabii. Maal Jedhanii takkitti tan fuudhamee Rabbi jedha. Mee birriin eessa? Inni wallah kun as kenna. Omaan jettu. Ay sharafa as kenna. Sii kenne waa takka fudhadhu. Eema deema deema. Niyyadhe, rakkoon qabu. As keessa kaaya. Yaa ilaahi kiyya. Yaa sayyida kiyya. Amma shaanxaa galachuun edda? Ee badaashitti. Ee badaashitti. Galachuun edda shaanxaa amma? Wallahi galatuun edda adda. Rabbina haa nyaatu, guyyaa qiyaamaatti gaafatamta akkuma kana naan jette kana. Laa, rakkoon qabu, sirraan fuudhu bar. Sii kenna. Barsan jajjame. Waan an ta'e. Suudii keessatti waan an ta'e. Tayyib. Wayita sii ta'u kamalla siin deemu. Eegasiin ina maallatu. Tayyib. Sadadi ma godhee irraa cire ka boorsa. Irraa cire. Yaa Rabbi sitti hafe jedhee mattawaqaa kiyya waliin, mastawashaa kiyya waliin. Ayyee. Mobaayilii kiyya waliin yaa Rabbi sitti hafe jedhee. Sadadadadadadadada godhee irraa hin fite. Rabbi tumatti gale. Asuma dhaabadhee biiroo masjidatti gadhiise. Wataaddaratti gate. Akkana. Wal gaafata. Tayyib. Okay. Masjidatti gattee maal sii godha jedhee warri biiroo. Akkana. Ee masjidatti gattee maal sii godha. Ayyee. Bas Mattaawaqaan kiyya immoo akkamitti gala jedhee dhaloota waliin gala jedhee rakkoo qabu. mattaawashaa. Daqiiqaa 5 obsi cal'e. Tayyib. Daqiiqaa 5 cal'e afaaniin bas hagumaan eegas sitti deebi'a. Amma imbaasi illee si geessa. Maal naa godha deebiin kee? Dhagahi ka. Maal naa godha deebiin kee? Homaa siin godhu haya. Imbaasi illee si geessa jee. Boodura maal boodura waan nuun jenne isinummaa. Balleessan tiyya. Ayyee. Balleessan tiyya. Shamarranii mirga kennuu. Eenyu jedhe? Isintu jedhe. Shamarranii mirga kennuu. Maal mirga maaltu na harka jira? Shamarranii mirga kennuu. Mobaayilii gadi dhiisuu jedhe. Akkana. Ee maal boodura dabarsitanii maal gootarree? Eeywa. Isintu beeka qaba akkasanitti ol gaafadha. Hayyee, rakkoon Maal qabu. jettan? Hayyee. Obsi ka daqiiqaa 2 calli. Ani maal siin jedhe? Nyaata illee sii fide, hayyee. Shaayillee naa kenni jette, sii kenne, hayyee. Amma daqiiqaa 5 calli siin jennaan callisuu diddaa? Okay, bareeda. Hayyee, sanyiitii calli. Obboleewwan kiyya, akkuma argaa jirtanii meeshaa kana mana keessatti mucayyoo tana soofaa silaa amma argitan kana guutuu, shaanxaa abbaa sadii ta mana keessa jirtu wajjin dhiisee biraa gadi bahee bakka gartee dalagoo qabaa, namni ni beeytanii, manaa gabbahee achi deemee deebi'e. Daqiiqaa mumkin sa'aatii takkan turre yookaan sa'aatii 2 turre. Sa'aatii 2 keessatti yoo an deebi'utti akkuma argitan kana meeshaan maa caccabsite? Mobaayilii keessanii miti. Bar mobaayilaa miti, akkana maa goota, kana dhiisi. Mobaayilii keessanii isin waan namaa haasofitanii. Yaa ilaahi fi. Ila wajhii Rabbi dansaa qabne seenaa Aasha. Ajaan qabu ani Rabbii takkicha malee addamoo mootii mootota. Hayyee. Kanaaf meeshaa- Bara akkas isinii galee taabotarra kamtu Qur'aana kaayate jedhee. Hin jiru, taabota irra namni Qur'aana kaa'ee hin jiru. Hin jiru jedhee. Cal'imee daqiiqaa 3 4 cal'isiin jedhee mere cal'isuu didde. Aasha, cal'isuu didde. Nan callisiisu. Wal haa lollu, maal isin cal'isiisa? Afaan Oromoo. Daqiiqaa 3 cal'isiin jedhee. Ingiliffa barattan isin. Ingiliffan baranne. Warra afaan Oromoo beeku. Walumaa galatti obboleewwan kiyya, obboleettiin teennaa dhalattuu godina Arsii, aanaa Balee Gasgara, ganda. Jiddaa gogaa. Ee, Jiddaa Goobar bar jetti. Yoo gartanii maqaa abbaa himattu, maqaa ofii himattu, maqaa gartee abbaa warraa himattu. Maashaallah, kootu taa'e mucatti. Deebi, taa'e taa'e, isin dadhabsiisu, kalaas hin deemte. Gad taa'e, as deebiiti. Mee taa'e dur. Na hudhee na qabe. Taa'e kalaas. Maa mataa jedhe. Yaa ilaahii kiyya. Laa ilaaha illallah. Taa'e taa'e. Guyyaa 4 5 isii wajjin ka gartee cinqalli hin jedhamu yookaan cinqamelli hin jedhamu, obboleettiitii jedhee gaaf duraa fuudhee bakka isii rakkattee handaaratti gartee mana ijoollee Oromoo yookaan immoo ijoollee Amaaraa jirturraa fuudhee galeeni. Guyyaa 3 4 yookaan guyyaa 2 gara mana embaasii illee deebisee achitti illee nama narraa fuudhuun argine. Kaleessa immoo bakka gartee warra ejansii isii fide Riyaadii damee ejansiin bakka kana Jiddaan keessaa qabutti dhaqee baasboora isii baasee, waraqaa isii faayilii guutuu fuudhee fideera. Yoo gartee narraa fuudhan ammallee ambaasittiin deebi'uu deemaa jira. Yoo isaan fuudhuu didan immoo mana keessatti waan dhiisee deeme kophaa kiyya jiraadha. Akkaataan gartee isiin hojjettu isa kana. Amma mana keessatti shaanxaa keessatti yookaan immoo maxbaqa seentee odoo sikkiina albee takka fuutee ofii waraante, akkasuma immoo gartee amma wantoota dibatan nyaatti waan gartee. Mee gattaa hixaana uumama kana fuutee nyaatti. Mana kana keessatti soo rakkoon irra gahe akkuma amma gartee amma firummaaf yookaan immoo firummaa bitaa osoo hin taane oromummaatiif ta'e islaamummaatiif jecha bakka sanii fuudhee hangana isii wajjin dhaabachaa jiru kanatu booda balaa biraatiin natti deebi'aa jechuudha. Booda balaa biraatiin natti deebi'aa jechuudha. Kanaaf lubbuu tiyyaafillee sodaadheera. Seera biyya kanaatiifillee ni sodaadheera. Akkuma reef sagalee isii dhageettanitti irra deddeebi'ee biyya isii, aanaa isii, ganda isii, maqaa abbaa warra isii, maqaa abbaa isii haga akaakayyuutitti, gosa isii hunda isinii gaggaafadha. Waliin share godhaa, wal biraan gaha. Namoonni Jiddaan keessatti gosa isii ni jira, namni gosa isillee ni jira, didee irraa dheessi. Namni gartee ammas ollaa mana isaanii yookaan magaalaa isaaniillee ni jira, didanii dheessan. Tokkochi natti as kalaa'uu didan. Viidiyoo hin baasu, guyyaa 3 4 wajjin cinqamaa jira. Anis dalagoo qaba, dalagoo silaa olii gad deemee haga takka wannaa jiru dhiiseetiin isii wajji rakkachaa jira. Akkuma rakkadhuttu immoo amma na dha'uudhaaf natti kaate. Wallahi na dha'uudhaaf natti kaate abadan. Isii immoo akkatti dhukkubdu tana waa gartanii waan fedhen dhahee teessuu maaliin hin danda'amu, ni ulfaata, fayyatu itti jira. As kennee, as kennee, as kennee, as kennee, as kennee, la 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 ilaal waan isiin fuute amma, laala waan isiin fuute, laala ofiin odoo cirte waan kumulaa cidha jechuudha. Bakka bira hin jirretti ka kana bira tare odoo sikkiina fuutee ofii waraante yookaan immoo waan isiin lafaa guurtee nyaattu waan hin taane ulaa itti cufee yoo biraa deeme mana fincaanii hin argattu, as keessatti gartee waan biraa ta'uu mala. Kanaaf rakkoo tanaaf booda itti gaafatamaan gara kiyyatti as deebi'a waan ta'eef, har'atti yoo dandeettan fira isii itti naa barbaada, akka dhufanii asitti narraa fuudhan Jiddaan. Taa'i, la la la, hin ta'u, waan hin baate dhiisi. Wallahi waan hin baate lafa kaa'i, lafa kaa'i, hin cirin, uff, maal gootaa jirti? Ee badde sitti dheessa. A'uuzu billahi. Billahi alaikum, ila kanarraa dhorginaa waan naan bakka ciccirte ilaala. A'uuzu billahi. Haa ciccitu. Haa citu, laala madoosha itti gadhiis namaa rakkatta. La. Madoosha kudraati didiiti budaati dawaan. Ila waan isiin fuute sibiila. Maal godhatte sibiila? Wallah akka jareen na waraabaa viidiyoo. Maa caccabsite mee bakka? Didiiti budaati. Mee maa caccabsite haasofte? Budaati dawaan nyandugu kan yoo na waraabaa viidiyoon jedhe. Laa, si waraabu dhiisi narra. Eega ati taa'uu didde si waraabu. Yoo ati teette si waraaba. Akka ijoollee keetti illee galtutti, akka namni si birmatutti si waraaba sila. Amma eega didde kalaas. Si wannaan jedhu. Ani warri gartee as jalattis gara Tiiktookitiinis rabbi jazaa si haa deebi'u maali naan jettan hin barbaadu kan hunda. Rabbiin yoo kheyrii taate akkanumatti jazaa ni deebi'a. Yoo immoo sharrii taates narraa kafala rabbiin waan ani hojjedhe. Wanni guddaan an amma barbaadu koomentii fi gartanii wantoota adda addaatiif galatoomaa isiniin jedha, waan biraa jedhu, garuu guddaan kan an barbaadu gara maatii isii naa iyya. Lakkoofsa warra isii ni dhabe, shaanxaa tokko hin qabdu, yaadannoo irraa waraqaa tokko hin qabdu. Baaspoora la hin banin kan hin banin mucatti. La ilaaha illallah. Aske aske aske. La la la. Diiti budaati. Madoosha kudraati dawaa nyandugu ganyo. Diiti budaati. Madoosha kudraati dawaa nyandugu ganyo. Diqaala. Ani diqaala. Eh wallahi bil faranjii hin qabdu maka. Rakkoo. Akkana. Bara osoo silaa xiqqoo misii hadaami keessattuu na qabatu. Fooyyee miti. La la la. Na dhaafta. Eeyi bita. Wata san maana milikinati. Eeyi bii akkana naasin. Ya. Mucatti. Gataa isin jedhee Diiti budaati. Madoosha kudraati dawaa nyandugu ganyo. Diiti budaati. Ya Rabbi. Madoosha kudraati dawaa nyandugu ganyo. Astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim. Diiti budaati. Madoosha kudraati dawaa nyandugu ganyo. Diiti budaati. Madoosha kudraati dawaa nyandugu ganyo. Gurra jedhakitti. Obboleewwan billahi rabbiin sodaadhati iyya. Warri Riyaadin jirtan Diiti budaati. ambaasii Riyaad dhaqaatii. Kudraati dawaa nyandugu ganyo. Ambaasii Riyaad dhaqaatii akka mucayyoo tanatti furmaata gartanii mootummaan Itoophiyaa akka biyya kana jiru kaa'u godha. Gara asiitiin namni tokko nama jala dhagaa hin jiru. Mucayyoon miidhamaa jirti. Booda gartee uffannifti yookaan gabbaatee makiinaa jalatti duuti jechuudha. Asii fuudhee yoo gartanii bakka waan allaa isii geessee achillee gabbaatee ka duutu taate waan biraatillee namii dhubaatu akka Oromummaatitti akka gartee haadha daa'immanii takkatti namiiti. Daa'imman shan qabattee boottee jechuu galgala ganamatti. Kanaaf adaraa keessan iyyaa. Wallahi anan amma dadhabe wajji maraatuuf deemaa jira jechuudha. Mee laala meeshaa namaati wanni isin akkatti gadi naqxe kun. Meeshaa nama wajjin galuuti. Meeshaa kana bifa haarawaan bituu hin danda'u meeshaa namaa jechuudha. Laa soofaa osoo hin ta'in meeshaa gartee uffata kana. Yoo xiqqaate huccuu afurii shan diratteerti. As deebitee eegas immoo kaafee gadi ciccirteerti. Irra guddaa ka gadi naqxe caalaa ka ciccirti laala. Kanaaf wajji maraadheeraa waan godhu dhabeera. Kalee dheengadda fooloo fi maali jinnii namni guddifachuuf akkas dalaga naan jedhanii ilma namallee gadi baasee eegas haadhaaf abbaan isillee asirratti tasa argitee rifattee callisee taa'anii ture. Dhiisi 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 mucatti ila kana fudhu kan wala fuutu fudhi kan deebisi deebisi kalaas ee kan wala fudhu deebi kootu as taa'e. Kanaaf amma dadhabee waan godhu dhabee gadi baasee jechuudha. Waan godhu dhabee gadi baasee hadaraa keessan birmadhaa fi akka gartee maatiin isii yoo fira qabaatan fira isiititti akka narraa geggeessan. Yoo immoo gartee firri hin jiraanne gara mootummaatitti achi biyyarraa ejansitti dhaqanii gattaa'i lafa kaa'i sibiila. Sibiila lafa kaa'i. Lafa kaa'i xayyibu maal akkoo. Maaliif naan dhooyte? Laa lafa kaa'i. Asha lafa kaa'i. Hayyee rakkoo qabu. Lafa kaa'i ka xayyibu. Rakkoo qabu si lafa kaa'i sibiila. Laa ilaaha illa. Asha. Asha. Irra naa buusi kutaa na jalaa nyaatti budaa. Irra naa buusi kutaa na jalaa nyaatti budaa. Laa ilaaha illa. Kun takkichuu na gayaa. Hasbi Allah wa ni'mal wakiil. Hasbi Allah wa ni'mal wakiil. Wallahi akka jedhanii ba. Mana yaalaa si fidu? Na fide na fide. Maa? Wallahi fatana. Maali fide? Haata baanee fatana waraabessi harree fide dakana. Maaluma godha dakanarra. Baree abaadositti bariite. Eh? Bareen abaadositti bariite. Ayyee. Televizyiina cufattee tuma gartee aboonyeerra. Mizaana mazzanatta. Gosti kee maal inni jette? Yaa. Gosti kee maal? Arboonyi? Abroonyichi hanga duruu leenca gurbaa jaloo qoruu inni hin bara. Gosti kee maal? Abroonyee gurbaa maal godhu kun? Ayyee ayyee. Ati silaa wallahi hikiminyee maal godhu? An kiminya miti. Hikiminyee barara. Maa? Wallahi hikiminyee nuti irraa qabda. Akkamitti? Barara wallahi mobaayila qabda osuma ashatti haasawtu mobaayilii akkana gootee qilleensa irratti. Tan gootan ati hikiminyee bararaadha wallahi billa. Gachaa. Ayyee. Rabbi sii ta'e waan nama taate gurbaa. Hmm? Xaafii siin jedhan dura xaafii. Xaafiin bakka marattuu hin diddine. Hin diddu. Hin diddu yoo facaafatan. Akkaniyya abbaati immoo keessatti. Ayyee. Taniyya akkaniyya abbaa. Si galee? Ee naa gale. Ee akkaniyya. Naa galeera. Homaa miti bara tarraatu si galee. Ayyee. Wallahi tarraatu homaa iyyuu miti. Haga fedhii xaafii homtaa siin gootu. Biddeen homaa iyyuu midhaan biddeen akka jam qaba. Ayyee rakkoo. Shaaqaa banuu malee. Kana. Wallahi shaaqaa banuu jaaladha malee biddeen akka jam qaban. Maal godha biddeen maal naa godha. Kalaas rakkoo qabu. Ati wanna kan Abbaa gaarii dhalachuu mannaa. Eenu kuni ka shurraa bira jiru kun. Abbaa gaarii dhalachuu manna hiree gaarii. Ka shurraa biraa kun eenyuun? Qaasim Shee Muhammad. La Qaasim miti. Wallahi Qaasim. Rabbi na haa nyaatu Qaasim. La Dr. Kamaali isaan. Hin beeknu lakki kamaala. Jeneraal- Amala keetii fi kamaala kee hin beeku. Ani Qaasim kana fuudhe. Kun ka shurraa biraa kun. Akkana fuudhe Qaasim hin beeku shurraabii qomatiyya. Ayyee. Hin beeka qomatiyya irra maaltu na dubbisi siin jedhe. Ayyee, ayyee. Maal rakkate qomatiyya? Homaan rakkate. Maal rakkate fayya? Dhiifama dhiifama. Dhiifama jetta. Siin deema bilaasha goobar wajjii rabbi. Abshir. inshallah. Goobe. Yalla inshallah ya rabbi haa Qaasim tolchu. ka fuudhe haashan jiddatti gurgure aboonye mala maddaa tana jedhamu tan irraa ta'e abbaan.